Ayyaa akka mooltan nagaa jirtu fayyaa dhaangalanni rabbii faa ta'u gara kan keessan irraa qabadhee kan dhufe waa'ee Asteer Badhaaniiti. Asteer Badhaanii jechuun nama Oromoodhaaf ilaalcha hamaa yookiin jibbinsa akka malee hammaataa qabdu yoo ta'u, kana hundi keenya iyyuu hin beekna. Sabni Oromoo kamtuu hin beeka. Namttiin tuni ilaalchi isheen saba kanaaf qabdu baay'ee gadi bu'aa akka malee jibbinsa hamaa yookiin akka bineensatti saba kana kan laaltu yoo ta'u, hundi keenya iyyuu sirriitti bilcheessinee hin beekna. Har'ammoo micoon kun dhiifama saba kana gaafadha jettee nutti dhufte madaa keenya kan hin fayyin godaannisa keenya irratti soogidda yookiin immoo ashaboo naquu ta'a kuni kan nutti achi as gottotaa jiru immoo eenyudha yoo jettan namicha kana asii olitti kan argaa jirtan kana. Namichi kun maraatadha. Mataa isaa ofii isaatiif waan sammuun isaa sirrii natti fakkaatu. Maaliif faallaa saba kanaa faallaa uummata kanaa malee hin deemu. Namni kun sirrii miti. Nuti akka sabaatti jiraachuu barbaanna. Nama madaa keenya tuqus hin barbaannu. Nama jibbineerra waa'ee isaas hin kaasnu. Garuu immoo aga barbaade muka nutti cabsee aga barbaade waan barbaade nuun jedhee gaafa immoo deebi'ee nutti dhufee immoo ammas ittan deebi'a. Naafatu jira jechuudha malee kun waa'ee dhiifama naa godhaatii miti. Dhiifama naa godhaa jechuun hin taane isheen ammallee dhimma biraa barbaaddeeti. Rakkoo biraati qabdi malee akkanatti fakkaatutti kun dhiifama naaf godhaa jechuu miti. Ayyee rakkoon qabu dhiifama jettee nuti aga ishiin nu miite beekamaadha waan ta'eef nuti dhimma dhiifamaatii miti. Dhimmi irraa haasofnu isheen haga ammaatti saba kana baay'ee tokko maqaa saba kanaa aadaa saba kanaa eenyummaa saba kanaa xureessaa turte waan ta'eef intalli kun nama utuu seerri jiraatee biyya kana keessatti nama seeraan gaafatamu turte jechuudha. Seeratti dhiyeessuu iyyuu miti indoom har'a afaan baafattee andafallagachi yaa warraachano ይቅርታ አድርጉልኝ akka barbaadetti dubbatti akka barbaadetti haasoftee akka barbaadetti nu arrabsitee akka barbaadetti nu xiqqeessitee har'a immoo itti hammaannan yookiin tarii wanni ishee hafu jiraachuu mala waan ta'eef nu arrabsuudhaaf nutti deebi'uu barbaaddi ta'a. Duraan dubbachaa turte namuu dhaggeeffachaa hin turre sabni kun immoo tuffatee callisee dhiisnan amma immoo warra akka kanaa warra Oromoota gantoota Oromoo ganan kana warra garaaf jiraatu warra callisaniituma uffataniituma dhiqatanii waanuma itti darban lab godhaatuma jiraatan kana duuka itti maxxantuu taatee nutti dhufteetti nuti akka sabaatti miidhamneerraa nu arrabseetti nu xiqqeesteetti aadaa keenya xiqqeesteetti waan baay'ee nu jetteetti nurratti dubbatteerti. Nuti garuu akka sabaatti ammallee kan dubbannu yookiin immoo komii nuti qabnu osoo danda'ame seeraan akka nu gaafatamtu barbaanna. Nuti immoo seeraan akka nu gaafatamtu kan jenneef yakkamtuudha. Yakka guddaa hojjetteerti. Aadaa saba tokkoo xiqqeessuu jechuun saba tokko arrabsuu jechuun yakka akka ta'e seera biyyattiitti illee beekamaadha. Nuti isheerraa dhimmi qabnu dhimma kana. Ammoo deebitee dhuftee warra ishee miti kan na gaddisiisee yookiin na aarsee akkan dubbadhuuf illee kan na godhe eenyudha jettan namticha Dammaqaa jedhamu kana. Aboo rabbi dammaqsee biyya kana akka horii kinoo mooraa keessaa bahee kinoo dammaqee badeetti hin jiraanne aboo rabbi dhabama sinaa taasisu. Ani kan hin jedhu isuma kana maaliif nu miitaniittu saba kanaaf yaaddan yoo ta'e warra akkasii kana silaa nutti hin fiddan turte. Warra akkasii kana qabdanii fuula sabaa fuulduratti dhaabdanii aboo lamuu nutti naasofsiiftan turtan rakkina guddaa qabdan. Rakkina guddaa rakkina hamaa ammallee isaanii miti. Isin kan nurratti kan hojjechaa jiru warra jarattii faannoo kana intalattii kana kan nurratti faarsaa jiru isini nutti goototaa kan jiru isini badii ishee harkarra qabannaadhaan nutti deebisuu kan barbaadu isinitti gaafatama. Viidiyoo kana immoo akkuma argitanii warri viidiyoo kana dhaggeeffattan sabiskiraayibii naa godhaa sheer laayikii naa gochuu hin dagatinaa. Nagaan isiniif haa baay'atu jira yeroo gaarii.